si wajjin garaandeera kolfa keetiin halkan nuunaaf ifeera onnachiisuuf dukkanaa jiruuf tirkaa yaa utubduu harka koo ishee mirgaa Egame si ibsuuf agame of duuban deebi'oo jechaa si tilmaame. Bu'aayira. Mana dhufte jiran? Ara baby. Mana cacara bar? Manchudan? Enna sena berarti tituli akkaataa inni itti jiraachaa ture ati maal tagar? Dhuguu baby. Wash. Awaana. Lafta mudas? Asik me? Asik. Wash. Kono mani? Ante mindino? Nagaa namiti. Kunola senan diddiimessitee babbareessitee si fiddee godha. Dhugaa. Uffata bitteefi. Maali? Digdee tolchite moo? Ayyaa akka waa mucaa si'ala waa ta'uutitti haasaa turtee deeni bara. Otoo maaloo dharee moo na caala yaaddu? Guddisuu hin dandeechi minamina achaa turtee hin dandeessi akka dandeessutti mucaan odoon booyi. Hangoo irratti miti egaa guddisuu. Hindeemu achaa ture mucaan bira dhugaa. Anatu. Yana bu'aa bulee minnoo na dabeen bulu. Inni si dabeen bula na biran bullee gaafa bichu. Bira bulee bakka bulee jechuudha. Egaa hordoftoota keenya kinoo ishiinis dhufteerti. Nagaartoo dhimi. Ashamaa argatu. Hordoftoota keenyaa kun haati dhuftee ishee arginaan bu'aayira. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota keenya nagaa jirtanii lafa jirtanitti nageenya isin haa ta'u akkuma duratti kinoo argitanii bilisummaadhaaf deebisuu kan deemamu mucaan seenarraa fuudhanii nyaata lafa qottaan loo ka'uun boola loloon nantuma qabattoo baasee tumoo iluu Hit. Ashama akkam jirtu hordoftoota keenya nagaa jirtee lafa jirteetti nageenya isin haa ta'u nagaa kiyya. Egaa akkuma duratti nyaata iluu. Hin qabdaa. Akkuma duratti viidiyoo seenaa irratti argitanii seenarraa mucaa fuudhee deebisuuf kan deemaa haadhaa. Ante lamni doomi dabbiseen. Ante anumatti bahi. Waan minyaahuun jaalatu. Ante tasgabbaa'e. Awwaara na balleechaa jiru. Egaa hordoftoota keenya akkuma duratti argitanii ani ammeenya rakkoo biraa qabaadhee yookaan immoo waan dabaa yaadee miti. Mucaa kana deebisuufidha kan ani dhufeefi yoo isheen dhufte immoo ishee irrees waan jiruuf kan dhageessan ta'a. Ani seenaa soo ta'e akkuma viidiyoo isheetti irraa dhageessan mucaa kana wannoo gochuu barbaaddee miti jechuudha. Mucaa fudhattee baduu yookaan mucaa miidhuudhaaf osoo hin taane annana manaa jechuudha. Durumayyuu akka isheen mucaan miine waan ana manuufan akkasitti taasee amma immoo akkuma argitan viidiyoo isheetti irratti kinoo natti kennite naa deebiste. Ani galgala bilbilee fi seenoo akkas haasaa jiru mucaa kana deebisennaan tole naan jette fagoo hin deemne magaaluma keessa ollaadhuma magaalaa deemte daangaa dhumarraa daangaa eeguu deemte jechuudha magaaluma keenyarraa akkasumatti aayiluu wajjin nanneeyyuu achitti immoo kaameraan hin danda'amu. Wanna ta'eet jira waan ta'eef viidiyoo waraabuun hin danda'amu ture aayiluun akkana jechaa jira. Deebi nyaannu akkam jirtu ture akkam jirtu
akkam seenaa wajjiniin wanni isin dabarsitan mee amma maal fa'aa turtan? Waan tokko odoon boo'in bira bule seenaa bira. Waan tokko odoon tanqasaaqasin. Waan furdannee iyyuu mucaan ishee bira bule. Indee inni diimaa ta'e mucaan dura magaala ture amma diimaa ta'e. Amma waan ofii wajjin hoggaa lamataan maalan godhaa walitti xamadeetan ittiin qotu. Amma seenanii dhiira tokkichatti dabaltii sadi ta'u jechuudha. Kasaan maal jedhamanii waamamu sadan guutuu. Sadan guutuu jedhamanii. Sadan guutuu jedhamu baay'ee Tuulama Arsii Wallagga reetinan tokko tokko godinaalee hundarraa daa'ima tokko tokko yaada gaarii dhamiti bakka sanboota gandummaan hin hafachuudha. So amma wanni ani asitti dhufee fi akkuma isin jedhu hordoftoota keenya haadha deebisuufan gara qubnaraatti hoggaa deebine ani ammarraa dhaabbadhee wanni ani barbaadu mucaan koo akka narraa fagaatu hin barbaadu akka yeroo gaarii wajjin dabarsine akka abbaatitti miira gaariidhaa wajjin taphachuu hin barbaada waan ta'eef deeme ayiluu bira deeme ayiluu bira akka inni na wajjin taphatu akka inni yeroo na wajjin dabarsu hin barbaada. Tika mee kaameraa bannaata akka ittiin taa'u laame naamusa inni qabu laalaame bishaan si fidu. Egaa hordoftoota keenya wanni hundiyyuu akka qabaa bakka qabaa ani kanan barbaadu dhugaadha ishiinis aarsaa wajjin kaffalteerti aarsaa kana keessatti immoo ani isin gargaaru isin beeku dheenii osoo hin taane ishumatu fedha ishiitiin na dhoksee amma kana tursiise waan ta'eef ani badiin kiyya as keessatti natti mul'achaa hin jiru hundarrayyuu amma garuu ani kanan barbaadu akka mucaan kun irraa fagaanne na barbaachisa waan ta'eef kana durayyuu daa'imummaa jechuun hoggaa inni daandii deemu harka qabatanii hin deemne taanaan harka qabatanii dhaabbatanii wajjin hin deemne taanaan hiikan abbummaa maaliin abbaan wadala harreetti isa jedhan sanatti namanu jechuudha. Abbaan abbaadha kan jedhutti namana. Sababni isaatu akka abbaan koo na guddisattan ani illee dhala koo guddisuu barbaada waan ta'eef gatii itti kaffalee boru akka ani ilma kiyyaati jedhee haasa'uun akka naaf toluufan guddisuu barbaada hordoftoota keenya. Amma garuu wanni na cufee fi akkuma isin jedhe ishii wajjin illee haasa'ee waan jirutti himee ishiin illee akka hin deemne barbaachisaa ta'e mana illee kireessee fi yookaan immoo manuma kiyya keessa unan ba'aa fi ishiin achaa teessoo ani mana biraan nan kireeffadha. Akka ishiin mucaa wajjin asitti haftuun barbaada. Hojii soo barbaachisaa ta'e hojii sunaa asumatti uumnee fi akka ishiin hojii hojjettu gochuu barbaadnaa irraa. Egaa ani yaadni asitti qabu salphumatti wanni ani barbaadu jiraate mucaan kiyyaa akkanarraa hin fagaannedha. Haati isa dhufte. Koo beebi kot mucaan kiyyaa akkanarraa fagaannedha. Yaada biraa waan qabu. Rabbi yoo jedhe immoo wanni hunduu intaa hin milkaa'a. Wanti hin milkoofne hin jiru. Ammatti garuu kana ani barbaadu isuma dhugaa taananis darbii taanan dhugumaa taanan dhugaa waaqaatiif taanan mucaan kiyyaa kanarraa fagaatu kan inni hin barbaanne so bashannansiisee guddisee bakka gatii ilmoodha barbaachisu wajjin kaffalee isuudha kan ani barbaadu waan ta'eef kanarraa nafi ishiinis akka miidhamtu eenyullee akka miidhamu hin barbaadu ishiin yoo dhufte immoo kenneefillee ishii wajjin illee kan jiru waan jiru kanaaf nu ta'a akka isin hin jedhe yoo ishiin illee itti walii galte manallee ani keessan baafii ishiin jiraattu waan ta'eef ishii dhafillee asumatti hojii uummattee hojii achii sanallee garanatti akka dabarfattu nan haasofsiisa yoo tole jettee fi yoo tole hin jenne kaa waan jiru kan walii ilaallu ta'a. Turtiin keessan na wajjin haa ta'u. Bu'aayira. Manoo dhufte seeraan. Ara beebi. Maanna jecha rabar. Maal jedhan? Inna seenaa biratti itti tolee akkaataa inni itti jiraachaa ture ati maal ta'e dhuguu beebi. Gosh. Awaana. Laftaa mucaas? Asik me? Asik. Gosh. Qonni maali? Ante mindina? Nagaa namiti. Kunoolaa seenan diddiimessitee babbareessitee si fiddee godha. Dhugaa. Uffata bittee fi. Maali? Digdee tolchite moo?
Ay akka waa mucaa si'ala waa ta'utti haasaa turtee deeni bara. Ta'u maaloo dharee na caala yaadu. Guddisuun dandeechi minamina achaa turtee hin dandeessi akka dandeessitu mucaan oduun Kan booyi. qorratti miti kaa guddisuu. Indeemu achaa ture mucaan biraa dhugaa. Anatu Yana bu'aa bulee minnoon adabeen bulu. inni si dhabeen bulaan biraan bullee gaaf tokkicha. Bira bulee bakka bulee jechuudha. Egaa hordoftoota keenya kinoo ishiin cufteerti. Nagaartoo dhimi. Akka maarketiin akkam jirtudha. Guutuu isheen nagaa keessa nimti. Baay'ee tokko argatu. Innaa maal isin jechuu barbaade beektam? Mucaa keessi fidee ture dhageessi fideera kinoo mucaa kee. Galatoomii waan ta'eef. Amma garuu maal isin jechuu barbaade? Wannan isin jechuu barbaade dhaggeeffadhu. Hojii achitti inni hojjedhaa minaa waan wantoota asuftu sana dhiistee jechuudha. Kana boodaan iddoo asitti mana oo barbaadde mana haaraa si kireessaa oo barbaadde kan kiyya keessan si ba'a. Hojii kee irra galan ilaalneeffattee wajjiniin akka guddisnu barbaade jechuudha. Ammas fee biyya kana ta'e moo? Haayee biyya sanis itti deddeebita mana kireeffatte. Keessi waan hin taane godha. Maal hin taane? Dhugaa kana yaada kanatti waliin galtu taanaan lola biraatti seenaa jechuudha. Lola biraa malee maal lola? Lola maalii? Lola maalii? Maal akka lola? Maaliif lola? Akka atammaa sobtu kana taanaan? Gaafa kan duraa sin gahuutti immoo soomaayyuu lola. Akka ammaa taa sobtu kana taanaan wal loluun keenya nafu qaba. Ayi lola barbaadde maal bikkoo qaba? Qosaan jiru haadha koo'isan. Harmee koo'isan. Akka koo'isan anis qosaan jiru. Kanaafuu kana booda atillee anillee waa'ee mucaa kana guddisuu irratti yaada tokkoo fi bilisaan walii galuu qabna. Seenan illee akkuma ati argite agarteetti fagootee qabdi waan ta'eef nu bira soota era qoon qabu jechuudha. Faasigaa bariitti sargii keenya waan ta'eef. Innaa as taa'ee keessatti cidha kitchen sin ilaallu. Hin jibbiradhu. Miitiin taate maarra itti naan jechuudha. Mizee jalqabaa naa godha. Inni guddinyaa miti malee wal taatee maal rakkina qabu. Waraara kun jiru nan taate. Kanaafuu mucaa nagaan si kenneera. Garuu amma warratti walii galle miti ree? Maarratti walii galla? As teessaa mana si qabamaa hojii sumatti hojjettaa mucaan ammoo nan guddisa. Gorsa keetiin hin deemamu maa jechuudha waan saa. Galuu hin deemsaati garuu mucaa naa kennuu dandeessa hin deemu nan deema taanaan. Maaf hin kennaa mucaa? Guutuu. Wanti hin godhe akka na caccaqquufi nan taasisa. Maaltu sassachiisa? Maaliif sassatta? Maaliif ani sassanne likkoo mucaa? Isa amma ammaa goote ta'uu sassatuu qabdi. Aara. Simoo anaaf qabaata. Maaliif sassataani? Maalitti godhe? Maalla gochartuu samuuna kana maayee seenaa wajjin. Seenaa waan si goote hin qabdu mucaa akkaati fuutee hin deemne barbaadde bakka. Maaltu ishee galche? Inni dhimma na ilaallatu hundi ishee ilaallata bara. Isa dhimma keessan isa dhalchaatu kun irratti achitti irratti kaffeedha. Dhalcheem nama dhalcheem hin kaadda himu. Inni kan godha bakka shisoo ta'e immoo ofiidha dhaltee ta'a. Bishaan maali inni ante? Kanaafuu yaada kanatti yaaditu na dhaggeeffadhu. Yaada kanatti yaaditu galgala na beeksisu. Waan si beeksisu hin qabu. Sitti miira kaan. Ani tasuma yaadasaan barbaadu sitti. Tokkoon dubbadha kaa. Tokkoon dubbadha shi. Tokkos dubbattee namatti dubbattee namoonni nagachuun jiru. Egaa namatti malee namatti ni jedhu miti yoo siif galeef amma nashi yoo siif galuu baate immoo kaayee akka siif galutti yaasuuf. Wanti naa galuun jiru immoo wanti sodaatu na sodaachisuudhaaf moo? Siif gala akkatti siif galuu jira. Dhugaan waan tokko iyyuu sodaadhu. Namummaa immoo mucaa kana ittiin harkaaf. Namni si nyaataa zabu kaameraan achi jira namni si nyaataa zabu mucaa kana asitti guddinaa hojii soo barbaadde si dabarfadhu barbaadde jibira sin hojjetta mana soo barbaadde siin ba'a. Barbaadu. Xumure kaanii giiftii kiyya. Amma kottaa buna wayii dhugdaa hin deemne. Garuu waan kana yoo mayyuu. Itti yaadi isa itti yaadi. Itti yaadi qabu.